Loon sanyii fooyya'aa bu'aa gaarii argachaa jirra jedhan jiraattonni godina Arsii aanaa Roobee. Loon sanyii fooyya'aa qorannoon deeggaraman kanneen qonnaan bultoota hunda biraan gahuun jiruuf jireenya isaanii jijjiiruufis hojjetamaa jira. Alamuu Fallaqa. Obbo Buzunaa Irdaachoo jiraataa godina Arsii aanaa Roobee ganda Jiddaa Roobeetiin. Obbo Buzunaan Yuunivarsiitii Diillaarraa digirii jalqabaan eebbifamuun waggoota hedduufis barsiisummaan tajaajilaa kan ture yommuu ta'u, yeroo ammaa qe'ee maatii isaatti inisheetiiviiwwan bahan sirnaan irratti hojjechuun bu'aa gaarii argachaa jira. Keessayyuu loon sanyii fooyya'aa irratti hojiin hojjechaa jiru jireenya koo irratti jijjiirama fidee jira jedha. Nama yeroon mindaadhaan jiraadhu sana ofirra tartee jettu ture. Amma beetasaba horadhaa jira. Na dinagdeedhaanis guddadhee guddina irra jira. Adde Gannat Raggaasaa fi obbo Sheetuu Daadhii akkuma obbo Buzunaa aanaa Roobee keessatti loon sanyii fooyya'aa qaban horsiisuun bu'aa gaarii irraa argachaa akka jiran dubbatu. Ijoolleetti barsiifadhee anillee mana xorataa sooramayyuu abbaan banaa kiyya boqotee jira. Isaanumaan hin jiraadha. Aannan san akka magaalaatti hin gurguranna. Isa keessaa mana keenya ittiin tajaajila. Waatii anu jabbiloota kana immoo faayidaa guddaadhaatti gurguran. Aanaan Roobee horsiisa beelladaaf mijooftuu taatus hojiin loon sanyii fooyya'aa irratti tanaan dura hojjetamaa ture gadi aanaa ta'uun hawaasni gama kanaan hanga itti fayyadamuu qabu akka hin fayyadamne taasisee jira. Waggoota muraasaas hojiin gama kanaan hojjetamaa jiruun tokkoon qonnaan bulaa bira gahuuf hojii ogummaan deeggarameen hojjetamaa jiraachuu bulchaan aanaa Roobee obbo Balaa Gammadaa nutti himani. Sanyii fooyya'aa ta'e qe'ee qonnaan bulaa tokkoon isaatti akka argachuu danda'uuf ogeeyyiin keenya gadi bu'anii waan barsiisaniif qonnaan bulaan kun yeroo ammaa kana mala namaan diqaalomsuudhaan sanyii fooyya'aa kana qe'ee isaatti argachuu danda'ee jira. Hojiin loon sanyii fooyya'aa qonnaan bulaa biraan gahuu jiruu fi jireenya hawaasaa fooyyessuudha kan jedhan itti gaafatamaa waajjira qonnaa godina Arsii obbo Ibraahim Kaasoo. Kanaanis akka godina Arsiitti hojiileen hedduu hojjetamaa jira bu'aan isaas mul'achaa jira jedhani. Kaayyoon keenya inni jalqabaa jiruuf jireenya uummata kanaa fooyyessuudha. Karaa kamiin? Karaa sirna fooyya'insa sanyii beelladaa geggeessuutiin. Kaayyoon inni lammataa fooyya'insa sanyii beelladaa kanaan jabbii wal fakkaataa yeroo wal fakkaataatti akka isaan dhalatanii kaayyoon keenya. Jabbii wal fakkaataa yeroo wal fakkaataa dhalatan jechuun oomishni aannanii yeroo wal fakkaataa keessatti argama jechuudha.